Akkam jirtu maatiiwwan taaddeetu kan biyya keessaa falateessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti waa'ee gaalee kanaa barnoota gadi fageenyaan isiniif kenneetan ture. Gosoota gaaleewwan tokko tokko isaanii hiika gaalee fi gaaleen gosa meeqa akka qabu viidiyoowwan daddarban irratti isiniif hojjedheetan ture. Amma immoo gaaleewwan kana akka beekumsa guddaa irraa argattaniif viidiyoo kana hunduma isaa waanan isinii tokko tokko isaatii isiniif hojjechaa ture akka qo'achuu fi akka beekumsa waliigalaatti isiniif galuuf jedhee bakka tokkotti qabadhee isiniif dhiyaadhee hin jira. Kanaaf warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo warri maatii keenya taatanii wanta nuti isiniif yaannee hojjennu kana viidiyoo kana ilaaluu hin dagatinaa. Akkasumas immoo barnoota irraa argadhaa isiniin jedhaa. Kanaaf har'a kanan isiniif qabadhee dhiyaadhee barnoota isaa isiniif ibseen jira. Tokko tokko gaalee kana gaggabaabaa isaa isinii hojjedheetan jira. Kanaafi gaalee kana akka isiniif galuuf jedhee viidiyoo gosa hunduma isaa isan tokko tokko isaa hojjedhe kana bakka tokkotti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanaaf isin immoo hordofuu hin dagatinaa, irra deebi'aatii ilaalaan isiniin jedhaa. Kanaaf waan har'a godhu keessaa al tokko karsarii irra oofeetan isinitti agarsiisaa, isin duukaa dubbistuu. Erga daqiiqaa 2-3 ture boodamoo ofii kootan isiniif dubbisaa. Kana jechuun immoo maaliifidhaa? Maatiiwwan keenya warri yuutuubii keenya ta'anii jiran kan dubbisni hin galleef jiraachuu danda'a. Kanaaf immoo namoonni hedduun isaanii yuutuubii koorraa dubbisa baranii keessaan na dubbisanii na galateeffachaa jiru waan ta'eef isiniif illee dubbisa guddaa isiniif ta'a. Ammam akka argattaniif ammam akka hin arganneef isin fayyadaa. Al tokko ani karsarii irra isiniif oofaa, isan irra isiniif oofu kanammoo dubbistuu jechuudha. Erga yaaltanii boodammoo isan dubbisuu ofii keessanii akkamittiin akkan dubbisuu ni ilaaltu jechuudha. Kana jechuun immoo taaddeentu maalirratti xiyyeeffataa? Barnoota afaan Oromoo kanaa dandeettiiwwan afaanii arfan wal qixxeessuuf namoota dandeettiiwwan afaanii arfan hin qabne keessattuu dandeettiiwwan afaanii arfan kan jedhamanii dhaga'uu, dubbisuu, dubbachuu fi barreessuu warri hin qabne hin dandeenya. Fakkeenyaaf dhaga'uu fi dubbachuu ni dandeessu, barreessuu fi dubbisuu immoo warri hin dandeenye afaan kana akka dagaagfataniif dandeettiiwwan afaanii arfan akka wal qixxeeffataniif jechuudha. Kanaaf immoo akka waan kana dagaagfataniif isin fayyada waan ta'eef akkaataan itti dubbisu sana ilaalaatii dandeettiiwwan afaanii arfan kana wal qixxeeffadhaan isiniin jedhaa. Amma kallattumaan gara barnoota keenya yeroon karsarii ilaashii akkasiin irra deemtu kana halluu irra deemtu kana wajjin deemaatii dubbisaa. Isa boodammoo ani isiniifan dubbisaa jechuudha. Kallattumaan gara barnoota keenya. Baay'ee gaariidha. Mee ani immoo akkamittiin isiniif dubbisa laata? Gaalee jedha kun gaalee. Gaaleen caaseffama himaa keessatti qaama himaa yoo ta'u jecha yookiin garee jechootaa kan hojii tokkoof dhaabbatanii fi akka qaama tokkootti tajaajilanidha jedha. Fakkeenya marqaa garbuu nyaatee. Marqaa garbuu nyaatee. Maal jedhaa? Yeroon dafee isinii dubbisuu karsarii utuu irra oofin gaaleen caaseffama himaa keessatti qaama himaa yoo ta'u jecha yookiin garee jechootaa kan hojii tokkoof dhaabbatanii fi akka qaama tokkootti tajaajilanidha. Fakkeenya marqaa garbuu nyaatee jedha. Kanaaf dandeettiiwwan dubbisuu keessanii akka kanatti dagaagfadhaan isiniif jedha.
Baay'ee gaariidha. Barnoonni keenya akkuma itti fufee jirudha. Kanaaf akkamittiin dubbisanii gosoota gaalee afaan Oromoo jedha. Afaan Oromoo keessatti gaaleen bakka afuritti qoodama. Tokkoffaa gaalee maqaa, lammaffaa gaalee maqibsaa, sadaffaa gaalee durduubee, arfaffaa gaalee gochimaa jedha. Baay'ee gaariidha. Gaafan dafee dubbisu moo akkamittiin dubbisna? Gosoota gaalee afaan Oromoo. Afaan Oromoo keessatti gaaleen bakka afuritti qoodama. Tokkoffaa gaalee maqaa, lammaffaa gaalee maqibsaa, sadaffaa gaalee durduubee, arfaffaan gaalee gochimaa jedhamanii garee afuritti qoodamu jechuudha. Kanaafi kana maaliifan isiniif gochaa jira? Dandeettiiwwan dubbisuu keessan akka dabaluufi jechuudha. Hordoftoonni yuutuubii keenyaa yoo nu wajjin jirtu ta'eef amma dhumaatti yoo dubbistan akkaataan itti dubbisutti illee narraa dagaagfattu jechuudha. Akkasumas immoo gaalee kana bakka tokkotti walitti qabee dhufee fi viidiyoo tokko tokkodhaan hojjedhee waan hin jiruufi viidiyoowwan sana yeroo viidiyoo isa tokko hojjedhu yookiin isin ittiin fuftan taana yookiin iddoo biraa dhaquu danda'a, tartiibaatiin isinii dhufuu dhiisuu danda'a. Kanaaf immoo gosoota gaalee kana barattoonni keenya akka hubataniif jechaan viidiyoo kana bakka tokkotti walitti qabadhee isinii dhiyaadhe malee viidiyoo isaa tokko isaa isiniif hojjedheen jira. Warri kana hunduma isaa bakka tokkotti beekumsa waliigalaaf qabachuu barbaadan viidiyoo kana guutummaa isaa ilaala. Warri immoo viidiyoo gaggabaabaa sana ilaalee beekumsa qabanna jettan immoo viidiyoon tokko isaa isinirratti isinii hojjedhee ilaalaa jechuudha. Kana jechuun gaalee maqaa viidiyoo isaa isinii hojjedheera, gaalee maqibsaa viidiyoo isaa hojjedheera, gaalee durduubee viidiyoo isaa hojjedheera, gaalee gochimaa viidiyoo isaa hojjedheera. Gaggabaabaa isaa ilaaluu barbaaddu taanaan viidiyoo darban irra jiru. Garuu immoo walumaa gala bakka tokkotti beekumsa waliigalaa qabanna yoo jettanii immoo warri barattoota keenya taatanii mana barnootaatti isin fayyada waan ta'eef guutummaa yuutuubii kana ilaalaa isiniin jedha. Viidiyoo dheeressee hojjechaa jiru. Akkasumas immoo akkuma isiniin jedhee warri dubbisuu hin dandeenyeef akkaataan itti dubbisu erga shaakaltanii booda akkamittiin akkan dubbisu ilaalaatii dandeettiiwwan dubbisuu keessan dagaagfadhaa isiniin jedha. Baay'ee gaariidha. Akka dubbistan abdii guddaan qaba. Kanaaf ani immoo yeroon isinii dubbisu gaalee maqaa jedha tokkoffaan. Gaaleewwan warra garee afuritti qoodne sana tokko isaanii kana viidiyoo isaa isinii hojjedheeran jedha. Kana viidiyoo isaa darbeerraa hordofaa. Kanaaf al tokko yeroon isinii dubbisu mataan gaalee kanaa maqaadha. Mataan gaalee kanaa yeroo hundaa gara bitaatti argama. Gaaleen maqaa bifa lamaan ijaaruu dandeenya. Tokkoffaa gaalee maqaa lama irraa ijaaraman. Fakkeenya foon lukkuu, aannan sa'aa, sangaa qonnaa. Kana dandeettiiwwan dubbisuu keessaniif akka isin fayyadanii fi isin tajaajila jechuudha. Kanaaf utuu karsarri irra ofiin immoo dafee akkaataan itti dubbisu ilaalatii akkaataan dubbisu sanaan dandeettii dubbisuu keessan guddifadhaan isiniin jedha. Tokkoffaa irratti kan argamu gaalee maqaa jedha. Mataan gaalee kanaa maqaadha. Mataan gaalee kanaa yeroo hundaa gara bitaatti argama. Gaaleen maqaa bifa lamaan ijaaruu dandeenya. Tokkoffaa gaalee maqaa lama irraa ijaaraman fakkeenya foon lukkuu, aannan sa'aa, sangaa qonnaa jedha. Kana keessatti haalli dubbisuu kun maalidhaa? Tokko sirna tuqaalee amma iddoo sirni tuqaalee jirutti dubbistuu jechuudha. Sirna tuqaalee darbuu hin dandeessan. Tokkoffaa sirni tuqaalee
bakka isin itti dhaabbatan akkaataa hubannaa isaati. Faayidaa sirna tuqaalee tokko tokko isaanii isinii hojjedheen jira. Kanaaf sirna tuqaalee illee irra deebi'aa ilaalaa. Kanaafi amma iddoo kanaatti akkasitti walitti dubbisuuf xinnoon ulfaata. Iddoo sirni tuqaalee jirutti garuu maal akka jechuu barbaannu nu fayyadaa jechuudha. Fakkeenyaaf kan akkasitti lammansaa walitti akka nu hin dubbisne maaltu nu daangessa? Kunoo tuqaatu nu daangessa. Kanaafi maal jennee ma dubbisna kana? Mataan gaalee kanaa maqaadha. Hin dhaamnaa jechuudha. Hin dhaamnaa. Erga dhaabnee booda isa taanu itti fufnaa jechuudha. Keeyyata keessatti illee dubbisuun akka isin hin rakkisneef jechuu kooti. Kanaafi akka kanatti dandeettiiwwan dubbisuu keessanii fi beekumsa waliigalaa waa'ee gaalee irratti dagaagfadhaa isiniin jenna. Baay'ee gaariidha. Kun fakkeenyuma sittaanee jiruttiin kan itti fufee jirudha jechuudha. Kanaaf maal jennee dubbisna kana? Intala salaalee, intala salaalee, sangaa Harargee, sangaa Harargee, buna Jimmaa, buna Jimmaa, buna Jimmaa. Kanaafi kun fakkeenyuma sagararraattidha jechuudha. Kan sagararraatii. Kanaafi akka kanatti dubbistu jechuudha. Baay'ee gaariidha. Kanaaf gaalee maqaa garee lamatti qoodnee jirra jechuudha. Kanaaf inni lammaffaan isaa immoo isa tokkoffaa ilaallee jirra. Fakkeenyi lammaffaan immoo maallaa? Gaalee maqaa fi maqibsarraa ijaaraman jedha. Fakkeenya dhagaa gurraacha, dhagaa gurraacha, waraqaa adii, waraqaa adii, foon diimaa, foon diimaa, foon diimaa, gurbaa gabaabaa, gurbaa gabaabaa, gurbaa gabaabaa, intala magaala, intala magaala, intala magaala, farda daalacha, farda daalacha, farda daalacha, jaarsa beekaa, jaarsa beekaa, jaarsa beekaa jedha. Kuni dubbisuuf akka isin tajaajiluufi jechuudha. Akkuma isiniin jedhee namoonni dandeettiiwwan afaanii arfaan hin qabne akkaataa itti dubbistaniif isin tajaajila. Kanaaf jedheetanii karsarii calliseetan irra isiniif oofaa ture. Na dudduubaa erga yaaltanii booda ofii keessanii immoo yeroon dubbisu ilaaltu jechuudha. Kun immoo dandeettiiwwan dubbisuu keessaniif carraa guddaa bana. Kanaaf immoo warri maatii keenya taatan irra deebi'e kanan isiniin jedhu barnoota kana jalqabaa kaasaatii amma dhumaatti hordofaa. Wantoota nuti isiniif qoodnu kana hojiirra oolchaa isiniin jenna. Baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Gosa gaalee keessaa inni lammaffaan immoo maallaa? Gaalee maqibsaati. Gaalee maqibsaa. Gaalee maqibsaa keessatti immoo mataan gaalee maqibsadha. Fakkeenyota armaan gadii ilaalaa. Tokkoffaan xaafii adii weeca gurgure. Xaafii adii weeca gurgure. Bullukkoon halkaniif gaariidha. Bullukkoon halkaniif gaariidha. Seenaan fiigichaan cimtuudha. Seenaan fiigichaan cimtuudha. Aannan fayyaaf bayeessa. Aannan fayyaaf bayeessadha. Aannan fayyaaf bayeessadha jechuudha. Kana viidiyoo isaa isiniif ibseen jira. Barnoota yeroo darbee irratti isiniif hojjedheen jira. Garuu akka beekumsa waliigalaatti bakka tokkotti akka bartaniif jedhee viidiyoo kana irra deebi'eetan walitti qabee iddoo tokkotti isiniif hojjedhee jechuudha. Inni cacallisuuf immoo namoonni dubbisuu hin dandeenyeef warri maatii keenya taatanii barnoota nurraa barachaa jirtanii dandeettiiwwan dubbisuu keessanii akkamittiin akka dagaagfataniif ergan callisee booda irra deebi'ee isiniif
dubbisaa jechuudha. Kun immoo waa biraa miti dandeettiiwwan afaanii arfan wal qixxeeffachuuf isin fayyada waan ta'eef yuutuubii keenya Ayataan hordofaa isiniin jennaa. Viidiyoo kana gabaabaasaa yoo barbaaddan isa jalqabaarraa ilaalaa, yooma guutummaa isaa walitti ilaalla jettan immoo san daqiiqaa dheeressee hojjechaa jiru kana iddoo tokkotti sa'aatii walakkaas haa ta'u sa'aatii tokkos haa ta'u barnootan isiniif kenne kana hordofaa isiniin jedha. Inni dhumaa immoo ammoo dabaree koo anatu isiniif ibsaa jechuudha, isiniif dubbisaa jechuudha. Inni arfaffaan Gaalee Gochimaa jedha. Mataan Gaalee kanaa immoo Gochimadha. Fakkeenya namicha ba'eessa. Namicha ba'eessa kan jedhu maal agarsiisa? Amala. Gochimni kun kan amalaa jechuudha. Intala salaalee. Hima intala salaalee jedhu keessatti immoo gochimni kun maal agarsiisa? Bakka agarsiisaa jechuudha. Inni dhumaa Caalaan buna bareedaa bitee. Kana immoo gaaffii isaa viidiyoo kana irratti illee gaafadheen jira. Viidiyoo isaa isinii hojjedheen ture yeroo darbee irratti isin gaafadheen jira. Ammallee irra deebi'een isin gaafadha. Caalaan buna bareedaa bite kan jedhu Gaalee Gochimaa kan akkamiiti? Kana koomentii jalatti nuu katabaa. Amma immoo dabaree koon callisaa isin naaf dubbisaa isiniin jedha. Baay'ee gaariidha. Akka dubbistan abdii guddaa qabaa. Egaa barnoonni keenya irraa asuma irratti kan goolabnu ta'a. Warri maatii keenya taatan, warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer laayik gochuu hin dagatinaa. Maatii qofa ta'uun immoo gahaa waan hin taaneef barnoota nuti isiniif qoonnu kana Ayataan hordofaa isiniin jenna. Mata duree haaraadhaan aga walitti deebinutti turtii gaarii nuuf qabaadhaa. Waan nu dhaggeeffattaniif immoo guddaa galatoomaa isiniin jenna.